Boontuu eenyu? Boontuu Lalisaa. Boontuu Lalisaa. Hordofattuu amantaa kamiiti? Ortodoksii. Sagalee kan kee ol Ortodoksii. qabadhu. Sagaleen kan kee hin dhaga'amu. Boontuu eenyu? Maasha Allah. Gara Islaamummaa dhufuu akkamitti murteeffatte? Namatu si gorse moo ufii waa baratte moo watu si dirqe moo qarshii wayi sii kennan moo akkamitti dhufuu dandeesse gara Islaamummaa? Anaan namni qarshii naa kennes hin jiru. Dura asitti beektanii madaamiin kiyya shaada na qabachiistee turte. Mana kana keessatti shaada na qabachiistee jidduudha. Mana kana keessatti ijoollee Amaaraa wajjin wajjin nan hojjedha. Ijoollee sana wajjin inni ol gizee wal lollaa. Nyaata nan hojjedhe illee nyaata hin nyaatanii. Nyaata nan hojjedhu hin nyaatanii. Baqan ol gizee wal lollaa. Sababbii kanaatiin anis amantii kana keessaa gara amantii isa sanaattis hin cinne, gara amantii isa kanaattis hin cinne, jidduudhumatti rarra'ee hafe beektanii. Amma maskalii ofirraa qabdaa? Lakki hin qabu. Isinii deebise shee awwal wanni gaafatta yoo jiraatte gaafadha Ustaaz Arabiin dabarsa. Ishi. Wanna muslimtoonni itti amanan hin beektaami akka Rabbii tokkicha qofatti amanan Yesuus Kiristoos ammoo ergamaadha malee inni waaqaa miti nama akka jedhan ni beektaami kan inni beektaami. Beekee. Musliimoonni akka salaatanillee hin beektaa jallisanii akka hin ta'inillee hin beeka. Yesuus Kiristoos gabricha Rabbii malee akka inni Rabbiin hin taane waaqa akka ta'uu hin dandeenye aangoo waaqummaas akka hin qabne hin beekta. Hin beekee. طيب خلاص أستاذ عرب itti fufaati shaadaa qabsiisa إن شاء الله. Wanna jenna muutii qabanna. Abdulkarim Sheekh Qaasim Ustaaz Arabiin waayyama. Barakallahu fiikum. Ustaaz Arab isin shaadaa deebisa. Jalqaba irratti أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Obboleettiin osoo gara shahaadaa وعليكم seenne السلام ورحمة الله وبركاته. Jalqaba baga Rabbiin guyyaa kanaan nu ga'e jedha. Wantoota tokko tokko eegas maa dubbannallee wallahi jechuun saalfataat moo shahaadaa qabsi malee oolmaa kana لا qabsatti أستاذ عرب akkasii لا أبدا أبدا. Amala kiyya Sheekh Qaasimii fi Sheekh Abdulkariimiin Dhiira dhiira gaafadha. sadii. Jedha jedha akkasii miti. Akkasii obboleettiin wanni dura sitti himuu qabnu akkuma isaan si gaafatan sanii Rabbiin ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Rabbiin uummata hunda keessatti Rabbiin yeroo nabiyyoota ergu ergaan inni ittiin ergu waan biraati miti Rabbii tokkicha malee haqaan gabbaramaan hin jiru jechuudha. Fakkeenyaaf ati yeroo kiristaanummaa keessa turte tokko akka kiristaanummaatitti abboomiin isiin jalqabaa Waaqa tokkicha malee haqaan gabbaramaan hin jiru jedhu. Shahaadaa wanni jedhamu isa kana inshaallah. Egaa isin marru inshaallah quba keessan بارك الله فيكم wal qabdanii obboleettiin tanaaf atis harkan kee quba tokkicha kan wal qabadhu gara shahaadaa Harka deemaa. mirgaa jechuudha. Harka Atis mirgaa akkatti ol qabi. Quba kan kee waan waan an akkatti jedhu ol na qabi wajjin harka jirta. mirgaa. Okay. أشهد. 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 Sagaleen kee dhagamu. Sagalee ol أشهد. qabadhu. Sagalee kee. أشهد. أن لا إله Allah. أن لا إله إلا الله. إلا الله. وأشهد. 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 أن. أن. محمدا. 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 رسول الله. رسول الله. وأن. وأن. عيسى. عيسى. عبده. عبده. ورسوله. ورسوله. إن شاء الله waan amma jenne kan afaan Oromiffaatiin irra deebina. Haqaan gabbaramaan Haqaan gabbaramaan Allahan malee Allahan malee hin jiru. Hin jiru. Nabi Muhammad Nabi Muhammad nabiyyii fi nabiyyii fi ergamaa Rabbii ergamaan Rabbii kan irraa boodaati. Kan irraa boodaati. Nabiyallah Iisaan Nabi Iisaan Nabi Iisaa yookaan immoo Yesuus akka jechuuti. Ergamaa fi Ergamaa fi gabricha Rabbiiti. Garbicha Rabbiiti. Okay, shahaada jechuun akkana, maashaallah, bata Allahu jalqaba akbar. irratti baga Rabbiin gara Allahu Islaamaa akbar. si fide siin jenna. Allahu akbar. Allahu Takbir. akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Baga Rabbiin si Allahu laaffisee akbar. Allahu Masha akbar. Allah. carraa kana Takbir. argatuun Allahu waan akbar. taphaatii miti, hedduu sii gammanne, keessi keessan hedduu gammada. Uummanni muslimaatis Alhamdulillah. jala kanatti akkuma argaa jirtu namni hedduun gammachuu isaa ibsataa jira. Kun waan akkaan gaarii tokko, waan carraa guddaadha. Maaliif jennaaniin, Rabbiin guyyaa qiyaamaa Nabiyallah Iisaa hin gaafata, akka Rabbiin Quraana keessatti suuraa Maayidaa bismillah 5 aayaa 116 irratti jedhutti, "أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله" jedhee Rabbiin guyyaa qiyaamaa Iisaa gaafatuuf deema. Sisiitu ummata ardaa Maariyaamii fi Yesuusin maali maali jedhee lafa dhiitu kana sisiitu jedheeniin anaa fi haadhatii illee Rabbiin achitti Rabbii biraa godhadhaa gabbaraa jedhee yeroo Rabbiin gaafatu, قال سبحانك yaa Rabbi kiyya, ati qulqullooftee jirta. Leetaan ما أقول ليس لي بحق، إن كنت قلت فقد علمت، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك jedhee deebii deebisa jechuudha. Waan kana jechuun, kalimaa tana yookaan ammoo jecha kana jechuun anaaf waan kana haqa ittiin qabu, waan haqa ittiin qabne takka akkamitti jedha akka jiru. Hin jenne jechuudha gabaabatti. تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك. Leetaan waan kana ta'eef guyyaa qiyaamaa yeroo Rabbiin Nabi Iisaa gaafatu, "ما قلت لهم إلا ما أمرتني به" ka jedhus deebii deebisa jechuudha. Waan ati itti na ajajje isiinis maali? لا إله إلا الله ta'e jettu. Haqaan gabbaramaan Rabbii tokkicha malee hin jiru jechuu malee waan biraa takkatti illee iyyuu isaan hin ajajne. Leetaan akkasumas suuraa Imraan bismillah 3 aayaa 51 irratti illee, "إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم." Haqaan gabbaramaa yookaan Allah Rabbii kiyyaa fi Rabbii keessan, isa qofa gabbaraa, karaan qajeelaati. Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 17 irraa kaasee haadhaan maal jedheen? Ani gara abbaa kiyyaaf abbaa keessanii, gara Rabbii kiyyaa fi Rabbii keessan illee deema jedhee itti naa him jedheen. Tokkoffaa irratti Rabbii kiyyaaf keessa Rabbii tokkicha jedheen. Lammaffaa irratti Iyyasuus Rabbii qaba jechuudha. Laal, akka kitaabattis qeesii ta'e, phaaphaas ta'e, paasterii ta'e, Rabbiin tokko jedhee, Waaqni tokko jedhee si barsiisa. Hayyee, Waaqni tokko yoo ta'e, Iyyasuusis yoo Waaqa biraa qabaate, Waaqni tokko sun Iyyasuus hin ta'amu Waaqa isaa taare. Ati Rabbiin aqlii sii kennee jira. Aqlii sii kenne, sammuu Rabbii sii kenne tana fayyadamiti. Isa kam taare? Kun ifa taare. Maqaan isiidha Kimiyaa jedhaani. Kimiyaa? Eh. Kimiyaa. Kimiyaa ganuu jechuudha waan. Maashaallah. Oduu kanaafuu foyii ta'e bareeda, ustaazi. Kimiyaa. Lakki. Halima Halima Raadiyaa. Moggaasaa fi jazakumullahu khairan. Raadiyaa. Halima Moggaasaa. Raadiyaa obboleetti Sheek Halima Riyaad Halima tokko jedhe jala kana. Halima. Tokko jala kana barreessee Raadiyaa obboleetti Sheek Riyaad jedhaa jira. Amal jechaa jiran, Amal. maal jechaa jiran, hikma jecha maqootaan filatame as keessatti ilaalaa jira, Tasniimii, Rahmaa fa'aa jechaa jiranii Raabiyaa egaa jedha kan ka isa Raabiyaa. baratan. Hibaa. Hibaa dheengadda baafnee eenyu tanatti. Firetti baafnee hibaa. Zaalikaa. Aaliyaa. Zaalikaa yookaan Raabiyaa. Sumayyaa. Zaalikaa yookaan Raabiyaa. Taqiyaa. Allah. Nabiila. Raabiyaa maal mana arfaffaa taatee, ustaaz? Tagootan isin. Khadija. Khadija illee sagalee Raabiyaa ishaa jechuudha. Sarihaa. Eera akkam taata? Samiiraa namni baateera. Bakka deesseerti. Farihaa Farihaa yoo itti baafne, ustaazi? Bareeda, maashaallah. Maqaa bareeda. Farihaa. Gammachuu isiin gammaddee jirti. Nama biraa gorsanii fidanii ufii ufiitii nu barbaaddee islaamummaa nu qabsiisaa jetteet telefoona tasa taanee irraa kaasuu dinnee nu marti. Nama bara barreeffattee mana bara jala seentee barreeffattee arguu dhabanii jennaan viidiyoo hojjattee akkasiin namni isiin beeku nu bilbilee jennaan Allahu akkasiin akbar. Dhuftee akkaataan isiin itti dhuftee garaa nama Viidiyoo isii nyaata. nama Viidiyoo nama digdami wayi viidiyoo adda viidiyoo isii nama Sheek 20 Riyaad. wayitu narra erge, ajab Rabbiiti, maashaallah tabaarakallah. Kaamma diyuuti an godhe sanii akkasiin dhuftee, jazaa Rabbi si haa deebu. Sa'aatii kanarra wanni islaama irratti haraamaa sirratti haraama, wanni dubartii islaamaati halaalaa si halaala. Alhamdulillahi, gara gammachuu dhuftee maatii kiyya gaafa itti galu akkam ta'an jedhin, maatii kee keessa seentee, abboota kee bira seentee, obboleeyyan kee bira seentee, Maqaan wama kamiinuu si cinaa jirra, si wajjin jirra, si duubaan osoo hin taane si cinaa si wajjin jirra. Gaddi kee gadda keenna, gammachuun kee gammachuu keenna, waan kamiinuu sirraa qoodamna. Insha Allah ijoollee si barsiiftullee sii goonee. Afaanis ni barattaa, salaataan keellee akkaataa ittiin salaattuun guyyama takka kana keessa, guyyama lamaan kana keessatti ijoollee si barsiiftu inshaallah si maddabnee lakkoofsa si erginaa. Jabaadhu jedhaa inshaallah. Taan namuu ergaa gaggabaabaa dabarfatee, sheekkan hedduu jala kana jira. Haases seenanii inshaallah namuu yaada gaggabaabaa dabarfatee.